እባካችሁ ዝም አትበሉ እንጂ ተንቀሳቀሱ። እባካችሁ ዝም አትበሉ እንጂ ተንቀሳቀሱ። dubbadhu moo dhiisu akkam ayyoon jirti moo jirtu ayyoon deemtee qaaritee eessarraan baate achirraan baate moo asiin baate yaa biyya na yaaddu har'a nu galaafatte nu fixi baqa ergee iyyaasuutti ergaan buqqisuu ta'ee baqa nu galaafatte nan badee anoon rifadhe maan nan du'e dhugaa rabbii nan kottaa'e bar biidoo iyyaasu kana laalee jechuudha nan kottaa'e injiru baqa lapheen koo dibneedha dhugaa rabbii amma dhiyeenya kana ni laale guyyaa biisii ta'ee baqa garaan na bacabacame mudhiin na citee jireenyuma dhala namaayyuu hin qabu jechuudha dhugaa dubbachuuf jireenya dhala namaa hin qabu duraan kiiloo 350 ture amma 110 galee jechuudha kiiloo amma kana qannase argitanii sababa ayyuuni ilkaan buqqistee jecha onneen na dhikkifattee garaan na bashabbashame jireenyumayyuu hin qabu gubataadha mee faccumee kanan dhugaa mee faccaame joo mee faccu lapheen na gubataadhaan dhugaa na gubate maan nan galaafte nan badee faccu nan qabbaneeffadha dhugaa akkas ta'e akkana kunoolaa argitanii akkas achi keessa taa'u xiqqoo maaliif lapheen na gubataadha naafa taa'u narraa fagaachuun qabu mangoon kuni narraa si wasiichi siqee garaa kun na gubataa waan ta'eef shukkaaraan natti ka'a jechuu bar shukkaara dhibba na gale duraan shukkaaraan qabuun ture nanu dadha wayyaasu si galaafattee ante wayyaasu kottume biyyoon anaa dhugu kottume iyyaasu qabbaneeffadha anaa nyaatu gubataadha dhugi iyyaasu iyyuu kottu anaa nyaatu haadha oke iyyaasuudhaaf buusaara dhugaa kottu dhugi biyya nanaa dhugodhaa dhugi gubataadha anaa nyaatu attamuma taate nan bade maali ayyuu nan bade nu ajjeefte nu galaafattee fachu kana unannu malee jireenya hin jiru bar yoo kana fudhanne malee gubataa garaan kottu dhugiyyuu kottu iyyaasu dhugi albaase dhugaa rabbi ayyuun iyyuu si albaafte waan ta'eef kottu albaase kottu dhugi kottu si lammeesse kottu dhugi iyyaasu gubataa ku anaa nyaatu ilkaanichi sunuma sitti hin jiru ittu sitti badduu baafte isallee baga baafte ilkaanicha maaliif silaayyuu ilkaanichi gaashan qabu bututaa wayiiti natti fakkaata karkaarsaa wayiiti kottas keessa taa'ee xiqqoo turtee fudhattee dhudda malee garaan na gubataadha waan ta'eef taa'es keessachi taa'uu kee wayya gooftaako maaloo gubanneewu akkana ka hojiin ayyuudha argitan miti hojii ayyuu argitan miti hojii ishee sumayyaan dhugumatti sodaatte giiftii koo ittiin siqin si ajjeefti sumayyaa koo ittiin siqin si ajjeefti ati suluma guyyaayyuu himattee turtee jechuudha na ajjeefti ittiin siquun kan abbaa manaa biidoo ishee qullaa abbaa manaa baasteyyuu anaan immoo akkamitti na dhiistii jette sumayyaan kun argitan miti iyyaasuun biidoo kana dheengadda kan inni waraabame jechuun garuu akka haaraatti amma gadhiisee jechuudha malee jechuun mucaa hin falaxxe hin ajjeefte bar hin jiru bar mucaan hin ajjeefte bar dhugaa rabbii akka isheetti dhofte xal goonaan itti sila ilkaan ittiin karkaarsaadha bututtuudha ilkaan ittiin itti darbattee gama sana buuftee jechuudha ilkaansaa silumayyuu ilkaansaa ittiin jiru waan bututaa wayiti ilkaannisaa silumayyuu rakkoon qabaaf tirshaalii bitadhi silumayyuu fokkisa ilkaan kee dhugaa siluma fokkisaa itti siifa bitu kaasayidoon maal godhu sayidoon itti siifa bitu after shaalii miti waan inni sarii kana dhafaatee itti siifa bitu kaasayidoon maal godhure way dhugaa rabbii qubannaa dabar gubanne afachu mee kana waan xiqqoo wayyoo nadha malee ta'uu dideem yoo unanne malee dubbachuun hin danda'amu gubachuu guyyaa silaa hojiirra oolee amma hojiidha amma gubanna malee iyyaasuun badii qaba akka nama machaa'eetu bututaa darbatamaa dhaqee dhidhiibduun geessaalee dhaqee batattaname hunkuraarame galee jechuudha
Inkaan fettooti yerootti dhibduun geessaa fettee fudhattee hidhatte silaas jammar. Maaltu sira kiseenna dhibduu geessiteef argite ka hojii kee battanamtee deebite dhugaa rabbi. Baga si battantee ushoo baga see daggaaraku baga si goote. Ati maal gocha kana machaa daddarbatamaa intaloo fudhattee hidhatte. Dhibduun maali? Isa kamiin dhibdama? Yoo reebichi dhibba barbaada. Harkaa ganna bitee ijoolleen badeetu mammaraadhu mabaakooti. Kottu dhugi kaayyaa susuudhaafis dhufe wanti harkaa ganna biteetti wayii xadhee nu gabale. Rakkoodha dhee jaarsi. Rakkoodha dhuga harkaa ganna bite. Rakkoo achi naafatee isheen kun xixiqqoo fudhadhee tan dhunadha. Malee akkasin malee hin ta'u barra. Yoo akkas ta'e mootirri ho'e malee simbirootti nu amma gubannee dhufne waan ta'eef hayyuun nu gubdee jirti. Xiqqoo qo'amee nama waliin haasaa. Silkiin kiyya immoo fuula kiyyaan malee hin banamtu. Kanaaf jennaan fachaame xiqqoo sagalee wayii dhaggeeffadhee dhufa. Deebiin jiraan namatu sagalee naaf qabee sagalee dhaggeeffadhee dhufe jechuudha. Malee ayyuun Iyyaasuu balleessaa qaba joo. Iyyaasuu balleessaa qaba ayyuun badiin qabdu. Maaliif dhidhiibduun fudhadhee dhaqa jedhee mucaa durbaa tokko wayii geesseetu baanzinii fuudhee dhaqee kan biraa maal geessee baanzinii manatti fakkaate isa fidee dhaqee si sukkuumna nan dhaqee si dhidhiibnaa jedheen dhukkuba gaafatteen deebitu. Dhukkuban gaafattu maal gochii nama fuutee dhaqee si dhidhiibnaa jetteen. Akka nama machaa wayii akka nama waa dhugee wayiitti maaliif haasoftati gaafa haasoftu. Sammuu qabdaa si jammar gaafa dhaqee dhidhiibduu sii fidee dhufee uffata ofitti baasisiifa dhidhiibduu mucayyoon maraatuudha. Isintu maraachee iyyuu bara mucayyoon ija namaati kan maraache mucayyoo maraatte iyyuu ija namaan maraache namni ishee gammachiisu hin jiru namni ishee qabbaneessus hin jiru hayyuu argitanii jirtu yoo feetan jechuun baga si dhooftessee baga daggaara kuunateen Inde namni gammachiiseen beeku osoo iddoo ta'es aarsuu malee ijoollummaa ishee daa'imummaa ishee kanatti jechuu qalbii ishee tuqamee jira jechuu. Kanaafuu jennaani maraatuudha itti ofii keetti maraattee liqaan kee bitintin si goote si daattee jechuudha. Ani bakka dhugaan jiru dubbadha waan ta'eef maal gochi dhatte maaltu si ooganoof taati dhugaa rabbiin ooganoof taati Iyyaasuun ooganoof ta gaafan si laalu annamuma ooganaa ona jibbisiisa dhugaa rabbii. Maal gochi ooganaatu dhatte mucaa dhidhiibduu fidatte kun ol kaan kee dhabdee ka amma sayidoo kisaaraa keessa buufte sayidoo balaa keessa buufte jechuudha. Ayyuun maraatuudha ayyuun jinnii qabdi. Jettee jechuudha fuutee dhatte mucaa gixxi maal gochi dhatte gaafatte inteessuu sirkiidhaan hin gaafattu dawwaltee fi abbaan mana duru nama reeba abbaan mana duru nama reeba bulluqaa fi ashaboodhaan rirriittatu nanna ofii ati maal gochi fi galatte bagasi cafaxxee yussee daggaara qoranteeno maaliif isatu of ooganaa dhaqe bari joo maal isatu ooganaa dhaqe yoo dhaqe qullaa ofitti baasee uffata nanna siifa sukkumtuudha mana qorichaa nattu yookiin immoo haadha abbaan qabdu ayyuun obboleettiin qabdu obboleettiin sukkumtu atiif abbaan sukkumtu maal gochi fiigaa dhaqe kun kisaara keessa eenyuun buusee ayyuun eessaa fuutee ilka dhaabdiif ayyuun eessaa fuutee ilkaan sana dhaabdiif ilkaan sun tokkoon isaa birrii 1,000 waggaa 6 dura dhagee amma immoo dabalaayyuu silaa ofitti guuri ciraa masaayyuu ofitti guuri ofitti yaasi ilkaanicha ofitti yaasiiti kan biraa qaxxaladhu. After shaalee kana haadha faasaree kana haadha faatee qeewwadhu kada saree kana haadha faatee sirraa bareedu silaa ol kaanichi baga sitti daattee dhugaa baga sitti yaaftee yoo su bareeddaayyuu